Daawwattoota kaasilaa waa hundatti himuun eega dirqama taate. Biyyatti Muktaaris lafa bitee, anillee lafa bitee manatti irratti ijaaruu waan jedhaniif, dhayineeti mana san fa'aa diizaayinii fi feenutti eegaluudha. Waan ati Waa hedduuf galuuf deema waan gaafii teetii fi waan ati jettee fi asuma waa'ee manaa kana jennaan na yaadachiifte. Nama komentii na barreesse beekta. Na aarsite, komentiin isaa sun dhugaadha, garuu namni keessa kee hin beeku. Yaani miidiyaa irratti si arganii si gammatuu danda'an beekta. Warri Yamanii kun gizee as jirtan akkatti shaaffaddanii yogguu biyya galtanis Kiraa manaa keessa galtanii. Afraffaa, quraana qaraatee yoo qaraatee jiraatte suuraa tokko nuuf qara'ii. Sheekha, gaafii kanaa tana laal. Maal immoo gaafii kana nama gaafanne isin? Dhugaa Boqa dubbachuuf. Saman billa gaafii kanaa tana adda sana jaan amma laal. Dhugaa dubbachuuf ani qara'ee ture. Ijatu gaafii tokkoffaa si gaafatte, ummaa tee ijoollee meeqa qabdii? Ummaan ta'e ijoollee saddeet, rabbi rahmataa godhuuf isiin. Jirtu. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. فاتحه tana ummaa isaarratti qaraane. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota kabajamtoota Muktaar Tube, akkam nagaa fayyaa jirra jirtu isiniin jechaa salaamtaa jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya bakka addunyaatti irra jirtan hundi keessanuu, akkam nagaa fayya jirra jirtu isiniin jecha. Akkam, gaafii Muktaar gaafattan isiniif deebisuudhaaf dhufne. Ani gaa silaahuu Muktaartu na yaammate, keessummaa guuzanaa olinaan jeetiin asirratti argame. Waan kophaa kana kaameraa kana sossodaadha. Ala kaameraa sodaaf odoo hin ta'in, kijibin gaa kijibin haraam waan ta'eef, ifii dubbifachaa ifii gaafii deebisuu waan hin taaneef jecha, isin amaanaan akka nattan qubee teessan tak takkaan isin dubbiseetiin maqaa keessa yaamaa gaafii isin gaafattan hunda ta wal fakkaattu immoo irra kutaa akkasitti Muktaar isin gaafachuu deema. Takka takkaan nu faana turaan affeerraa keenya hamma dhumaatti laaluun dirqama keessanii, subscribe illee kan daganne. Salaam alaikum isinin jaa. Muktaar, yaada qabdu asirratti? Eewwa, asumaan kara gaafii kennaa kunna namni hedduu gaafii na gaafatee, gaafii yoo ilaalu wal fakkaataadha. Hedduu cinqamanii jira waan ta'eef isin irraa turuu kiyya amma jammaraa dhiifama isin jedha. Amma gaafii isin na gaafattan tokko tokkoof isin deebisuuf qopheedha. Namni interview na godhu immoo jadiidii akkuma beeytan asumaan Okay. Kara gaafii kenna. Gara gaafiitti dabarree jirra. Gurra qalbi qabnu dhageeffadhaa. Gaafiin keessan isin deebite moo hin deebinees jala deemaadha, hanga dhumaatti ilaaluu dandeessanii jechuudha. Jalqaba irratti Asiyaa Asiyaadha. "Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu" nu jette. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafii takka, lama, sadii, afur, shan, gaafii shan gaafatte. Gaafii tokkoffaa irratti, "Muktaar Kaamilaa dhuguma jaalattamoo prank siin jette. Eewwaa, gaafiin isii sirriidha. Gaafii kana nama hedduu deddeebi'ee gaafate baruuf gaafii kana dhumarra dhuguu viidiyoo kana fixu. Dhumarra isinii hima, kana bira naa kuti. Okay, Hanga sanii Asiyaan eeggadhu, dhuma viidiyoo dhaggeeffadhu. Okay. Dhugaan dhugatti waan jiru ni himaa jechuudha. Okay, gaafii lammaffaa irratti, "Erga jaalatte maaliif dhugaa jirtu abdataaf hin himin?" Abdataaf himee ture. Hojumaan himnee himee ture. Eewa, himneefii jirra. Okay. Sadaffaa, "Atiif Kaamilaan akka jaartiif jaarsaa waliin mana tokko keessa waggaa hedduu turtan, maaliif nikaa hin godhatinii?" Ni jiraan bira bakka. Wala jarjaruu Hin dhaadhaa fi barbaachisu. Hin barbaachisu jaaniiti turanii akka waan kanaa uumamaa beektuutti gaafsan sodaattinsaa. Hundaafuu Ani Rabbi sun kheyraa amma godhu. dogongora kiyya. Hundaafuu Rabbi kheyraa godhu, ta kutte kutte ta dhuftuuf gorsa namaa taate jechuudha. Okay, gaafii irratti, "Duraan karoorri kee maalii, gara biyyaa galuu ni yaaddamoo?" siin jette. Gaafii sirrii bareeda. Waa karoorri kiyya gara biyyaa galuu uf duraaf osoo hin ta'in dhiyaadhatti waliin galuu dhiyoo deema tanatti sanii. Amma samuuna waliin inshallah rabbi nu haa laaffisu. Aniif inni wajjin gallee biyya keenya ilaallee akkasumaan haala mimmijeeffannee yaada qabna. Asuma dhiyootti gara biyyaa galuu. Manallee asumaan jidduutti dhiifama. Daawwattoota kaasilaa waa hundatti himuun eega dirqama taate. Biyyatti Muktaaris lafa bitee, anillee lafa bitee manatti irratti ijaaruu waan jedhaniif, dhayineeti mana san fa'aa diizaayinii fi feenutti eegaluudha. Waan ati Waa hedduuf galuuf deema waan gaafii teetii fi waan ati jettee fi asuma waa'ee manaa kana jennaan na yaadachiifte. Nama komentii na barreesse beekta. Na aarsite, komentiin isaa sun dhugaadha, garuu namni keessa kee hin beeku. Yaani miidiyaa irratti si arganii si gammatuu danda'an beekta. Warri Yamanii kun gizee as jirtan akkatti shaaffaddanii Yogguu biyya galtanis Kiraa manaa keessa galtanii jedhan. Gaafii san nu hundattuu mataan dhukkubsite, nulleen dhukkubsine, wooma jiruuti itti fakkaatte, garuu akkasitti hin fakkaanne. Inshaallah namni as keessatti illee raha godhuchittis rahama godha. Hundaaf Rabbi khayraa godhu isinin jenna. Gaafii Asiyaa Asiyaa shanaffaa si deebi'e. Hordoftoonni Kaamilaa hedduu itti aaranii jiru. Osoo miidiyaa isii irratti ani ay ooyifuu waliif wal eebbistan jette. Ooyifii oofuu waliif gootanii wal eebbiftanii bareedaadha. Wanti hunduu qooda Rabbiiti, hireenii siin jette. Ewa, sirriidha. Ati nu yaaduu isii keetiif inshaallah duraaf Inshaallah. Ka goonu ta'a. Eebbisni amma yoo Amma wal eebbisanii Abdataa dhiifama gaafatee jira. Eewa, Viidiyoo amma dura galakkise Kaamilaa suuta kaatti ilaalleeti yeroo isin tasgabbeetutti gaafanna kan ta'u ta'a. Waa Abdataa wajjin viidiyoo waraabne, Abdataa wajjin immoo viidiyoo isinii waraabaa. Abdataa dhiifama gaafadhu kanan jettaniif asumaan inshaallah gaaf tokko ofii godhee fi dogongora kiyyaa warri sababa kanallee natti aartan asumaan dhiifama naa godhaa isiniin jaa. Okay, gaafa gaafii nama lammaffaatti gaafii namni tokko dura gaafate, gaafii shan finnee jirra. Gaafii Mariyam Raabsituu Diin. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatuhu. Muktaar, jabaadhu, haalli kee hedduu natti tola, garuu na aarsitee jirta. Maaliif Kaamilaa malee akka dubartiin hin jirre godhattaa siin jette. Gaafiin sirriidha. Isinii deebisee jira. Sa? Akka Kaamilaa malee akka waan dubartiin hin jirre jette akkasiin godhadhaa, yaani ofirraa hin beeku, dhiifama. Kana jecha illee aariin akkasiin godhadhu kaas. Okay, gaafiin kiyya dhuguma tokkoffaan itti dhuguma Kaamilaa jaalatte dhabde, yoo jaalattee dhabde San booda amma jedheen. Hoo abdii irraa murattee akira irra nu eeggadhu gaafii kana. Viidiyoo dhumaatti eeggadhu si deebisa. Lammaffaa, maaliif si gante? Kuni خلاص gaafiin kee guututtu deebi'ee jira. Gaafii awwalarra gaafatan akira viidiyoo irra laaltaa siin jee Muktaar. Okay, gama nama lammaffaa irratti dabarree jira. Hawwaa Oromoo sadaffaa irratti jechuudha. Hawwaa Oromooti. Carraa nu kennuu keetiif hedduu galatoomii. Tokkoffaa irratti, ati Kaamilaa jaalala gaafatte moo osoo hin gaafatin Abdataan jaalannaan itti aartee? Duraan gaafattee beektaayee? Ewa. Yes. Gaafadhee jira. Okay. Silaa waggaa 3 oliif fooqii tokkorra waliin galaa turtan, maaliif isiin Abdataa jaalachuu argitee jennaan aartee? Lammaffaa deebisiif. Sadaffaa. Deebisee jira. Tokko, maatii keetiif mucaa meeqa Meeqaffaa? Meeqaffaa? Maatii kiyyaaf Maatii keetiif mucaa meeqaffaa? Ani Meeqaaf? Yaani fakkeenyaaf abbaan kiyyaa jaartii sadii qaba, maashaallah. An kara haadha kiyyaati ijoollee shanaffaadha. Kara abbaatii yoo qoxxore, waliigalatti yoo qoxxore immoo dhiirti bichaan 10. Hedduu jechuudha. Hedduudha akkasi. Okay. Gaafiin afuraffaa, amma jaalallee qabda, jaalattee qabda, yoo qabaatte fuudhii nutti, hordoftoonni kee cidhaa Kee arguu. Kee arguu feenaa. Okay, bareeda. Amma jaalattee qabda akka jedhan asumaan sarki kiyyallee of juraaf ka Isinumaan argitan. gaa dirqama kuni Eewa. waan isin irraa nafne ni turretee dhiyootti ta'e. Eewa. Inshallah Jarraa yeroo argadhee gabaabaa- jira, garuu footoo isinitti argisiisa, anuu hin argisiisa gammaa footoo ganaa naa erguu jedhanii argadhee jira. Argatee jira, inshallah ni fuudha, qophiirra jira. Okay, shanaffaa irratti, umriin kee meeqa? Wallaa umrii kanaan dhugaa dubbachuuf hin beeku. Gimmititti yoo gammatu garuu yaani sheeka meeqa ta'a? Huh? Meeqa ta'a? Digdamii Diqqeessa moo fi nama akkaan akkas ilaalutti nama 24, 25 na fakkaata. Anillee naannuma kana gammatadha, garuu irgixanyaa dhugaa ta'uuf ani beeksisofni kennan beekanii umurii amma akka ammaa kana qoxoruun beekanii, garuu yoo gaafadhe biyya dawwalee bara yoo naa himan bara sanirraa numa lakkaadha. Obboleessi kiyya bara naa himee dhiyootan bara sanirraa lakkaadhe waggaa 23 seenee jira. Akkas yoo dhugaa miti jechuu dandeetta, naa guddisa maan naqa. Okay. Okay, amma gaafii jahaffaa, yoo Kaamila osoo hin jaalatin akkamitti osoo ani as jiru nama garaa biraa Jaalattee jalatti itti aarte. jettee itti aarte? Jaartii dhiifama gaafadhu Kaamilaa. Taa'an bira kuti. Okay. Ittaan. Gurmeessaa Hassan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Carraa kana kan nuuf galatoomii nu jee gaafii tokko irratti lif erga kaamilaa wal dhiiftan viidiyoo hojjettu dhiifte. Maaliif erga kaamilaa wal dhiiftan viidiyoo hojjetuu dhiifte? Laa viidiyoo hojjetuu hin dhiifne. Yaani biizii ta'eef malee sababni viidiyoo hojjechuu dhiisuuf tokko hin jiru ani. Yoo kalaas nama hin dhaqqabne gisee takka takka akkasii namni jaartii hin qabne kun ni beektanii viidiyoo nama wajjin dalagullee hin qabu. Akka sababuma sanii bade malee nin dalagaa ishiin jedha asuma. Sadaffaa irratti dubartii biyya kam jiraattu fuudhuu feeta? Dubartii biyya kam jiraattu? Fuudhuu feeta. Biyya. Gaaffiin isinii deebi'e. Afuraffaa warri Yemen jiru keessaa dirqama nama tokko kaleete kan isin jedhan eeshuuf kan taa'oo galatoomi gaafii kiyyaaf kanuma. Warra yaani asii gale keessa baani? Warra as jiru keessa. Eenyuuf kennaa dhugaa dubbachuuf kaleeti yoo uumaati yaan ta'e namaaf hin galu. Kalaam Rijaal. Okay, gaafiin keessi deebi'ee jira. Gursum Hassan Zainaa 52 Zain 52 Zain. Assalaamu alaikum warahmatullahi waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Tokkoffaa ati kaamilaa dhugaan ni jaalatta. Gaafiin keessi deebi'ee jira. Akhiratti eeggadhu. Lammaffaa uummanni kaamilaa baay'ee tokko itti aaree jira waan ta'eef dhugaa jirtu nuuf himaa. Tamaam si himaa booda eeggadhu. Sadaffaa nuti maatii keessan waan taaneef isin gaafannaa ree okkee siin jedhe. Nutillee maatii keenya waan taataniif isin deebisuun dirqama. Afuraffaa abdataan maaliif dhugaa jiru itti himnaan siif kaamilaa jidduu jaalattee dhugaa jiru hordoftoota keessan dhugaa jiru hin himin kaamilaa uummanni isin itti badee jira. Zanni itti badee jira. Saaniin uummanni isaaniin itti badee jira. Zanni jechuun si barbaadeeti? Qubee sirrii hin barreessitanii baay'ee barreesse. Zanni jechuudha. Ka'iin barraa'u dhuunfaa nama barreessu jira. Amma viidiyoo ka jedhu. Viidiyoo fa'aa barreessan faadhaan barreessanii. Akkasii. Yoo dogongorree akka isin barreeffattaniin alatti dubbifnu illee dhiifama nu godhaa jecha. Okay, hor mob. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Gaafiin koo piraankii yeroo darbe shamarran dalagan turan walitti himtanii moo maali? Itti himuun eessa jirti? Osoo walitti himan qoyyaa walitti itti hima. Osoo walitti himan taate guyyaa piraankii 10 isinii dalaga 10 20 isinii dalageetii ilaal guyyaa sa'aa isinii gallakkisa. Keef? Inni akkam jechuu barbaadeeti beektaa? Inni dhugumatti waan huccuu baafteef ni raawwata. Waan san ni raawwataa jechuudha. Biraankiin hin galleef malee akkam beektaa? Ati beektaa? Ani beekee itti zoorse mucatitti. Ati viidiyoo san sirriitti ilaalle ani biraankii ta'uu kaameraa argee uffata itti baafadhe. Gisee meeqa namni biraankii walitti himtanii odoo walitti himu taate wayii egaa dalagaan dalagaa taate na guyyatti Muktaar Kuwaas jeetuma irratti hin tolu yusra. 5 10 keef tolaa hin tolu namaaf hin tolu. Akkasii kit kit. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Muktaar gaafiin kiyya rabbiin siif kadhaa. Rabbiin kaamilaan walitti isin haa deebisu. Hedduu galaana nyaata. Nama jaalatanii dhaban ni ulfaata. Anis waan miidhamteef jechuu barbaade abshir hunti rabbiin jedhe hin ooltu. Galatoomii galatoomii. Atillee tamii nama jaalattee argitee miidhamtee yoo taate rabbiin nama jaalatu sanii wal si haa deebisu hin jira. Okay. Michuu Arsii intala seenaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Tokkoffaa eenyu kee ibsi osoo siin jedhin akkamitti ibsitaa? Eenyummaa kee ibsi osoo siin jedhani akkamitti ibsitaa? Yaani eenyummaa kee ibsuun ani Muktaar Hajjiiti. Hanga abbo sadii barbaada. Muktaar Hajjii Haaji Abdoo Gandoo Gooloo Badhaasoo. Hanga abbaa torbaatti lakkaa'e. Sikoo Mandooti. Achiin booda eewwaa bakki itti dhaladhe godina Arsii Bahaa Aanaa Jajuu ganda Addeellee Utaamoo magaalaa Keeshumoo kan jedhamtutti dhaladhe akkasitti fi eenyummaa kiyya akkanaa jechuudha. Okay, lammaffaa irratti yaadni kee inni fuulduraa maali? Yaadni kee inni fuulduraa hedduudha kan. Tokkuma keessaa. Fakkeenyaaf yaadni kee inni fuulduraa namni waa hedduu yaada amma fuudhuudha amma irratti karoorfadhe yaada kiyya tokkoffaa fuudhee Waan gaarii hojjedhee namaafis addunyaa kanarraa jiru gaarii dalagee ofiifillee ilmoo kiyyaafillee Yaaduudha. Yaaduudha. Okay, sadaffaa irratti Sumayyaa fi Kifaa keessaa dirqama tokko filadhu osoo siin jedhani eenyu filatta? Kun gaafiin gaafii kana namni deebisin illee naan jedhee jira. Namni filannoo filannoon kun beekta namni amma ati ni filatta namni immoo sitti aara. Sitti aarani. Tokko filadhu siin jedhani. Dirqama hin jenne garuu isin simatu dirqama jedhe malee. La isin Sumayyaa fi yaani gaafiidha filadhu. Kalaas Kifaa filadha. Garuu mani qalbii cabuu maraa hunduu jarri lachuu naa tokkuma. Yaani La ana an si bira jiraaf illee akkas hin jeeni. Siifi miti haati kan keetu kanaatti dhufuu deemtaati na agarre. Siifi osoo hin ta'in fakkeenyaaf akka qalbii nama hin cabne maaliif Kifaamaa filadha. Amma fakkeenyaaf yoo Sumayyaa filadhes Sumayyaa maal osoo filadhe namni akka biroos yaada. Dubbii filannu waan akkana kan namaan barreessina. Ani interview wanti ta'uu diduuf yeroo hedduu maal beekta? Tokko Namni filadhuu qabaannaan eewa namni sitti aara dhugaan sitti aara. Namni interview kara biroo si godhu ebaluun dirqama filadhuu siin jedha namni kun tokkuma beeke. Immoo yoo ebaluu san filatte kun qalbii si caba. Nama asuma keessa Yoo filattee sabbichi ifii filate dirqama ol bee akkanaa bolu filadhe yoo gisee ol bee hime san namni san hangam takka qalbii caba dhugaadha wallahi. Nama hedduutu asuma keessa interview nama godhanii Gaafii namni akkasii filamu wal argame gaafatuun. Namni sun sababa sanii namni walitti aaree amma garaa keessa qabatan nama hedduu naa hime. Namni osoo keessa interview isinummaa taatanii bakka hedduu taatanii. Ebaluun filadhu ebaluun filadhu kan jedhu kana keessa namni kaan dhiisee kaan filataami yaani maal jechuu kan jedhu kana aara. Eewa dhugumatti fakkaata namni suni. Ewa. Waan Kanaafuu akkanaa tokko kana. filadhuu dhaabaa hin isiniin jaa. Ewa, Laannoo filadhuu taatu. Namni hunduu qoxxama nama. Ewa. Kalaas. Akkasii gaafiin afraffaa osoo Jadiidii fi Sa'iidoo dhukkubee dirqama kalee kee nama tokko kenni siin jedhan eenyu kenni ta'a? Nama tokko kenni waan jedhan dhugaan dura isin himee jira kalee tiyyan kennu jedhee jira. Aywa. Garuu dirqama kennii yoo naan jedhan kaa sheeka aariifuma ta'e Sa'iidoomaaf kenna kaas. Ewa, isaatu ha doktora tokko la doktorri tokko duurra namni dhibbitu wayyaa jira. Ewa, akkasii Sa'iidoon maaliif? Doktora keenya waan ta'eef aadii anuu anuu kana dhukkube sanuu silaa takkitti hafte san fudhate kanaafi. Ewa, akkas. Akkasii gaafii shanaffaa hiriyaa kee inni dhugaa kan rakkoo fi bal'oo wajjin dabarsitu eenyu? Jadiiduma kana karaa saga biyya kana dhufne dhugaa dubbachuuf hiriyoota namni hiriyoonni hundi hedduu jira. Yaani jadiidin immoo iddoo walitti makamnee turre waggaa 2 sadiif deemna. Ashee kan makaaniin qoqqoblee ol qoodhu. Waggaa 3 deemna. Yaani wanni wal dhoorsiin tokko hin jiru jechuudha akkuma xiqqoo akkuma. Iccitii teenya dhugumaan walitti himanna. Tasani anillee ta'e isallee ta'e waan qabnu waan boru goonullee walitti himna. Akkasii kalas. Kanumaan illee wanni barbaadama. Hanga saba barbaade. Jaappaa wanti ati osoo ta'uu baadhe jette seenoftu. Maali? Akka ammaa wanti na seene sun jiru alhamdulillah waan hundaayyuu ofitti amaneetiin hojjedha waan hojjedhu tokko hanga ammaa wanni sun osoo akkana ta'uu baadhee jedhee wanni seenamu tokko hin jiru. Ammaani waan daawwattoonni gaafata kana hunda keessa gaafii namicha kana mixiyyoo tana obboleessii teenya obboleessa keenya kana. Ganaadha gaafii hedduudha. Dhagaye gaafii lameen filadhuu san malee gaafiin isin gaafatte hundinuu gaafii bareeda. Maashaallah sirraa jira. Gaafii kana nama gaafatan bareeda mala. Profile keenya kaa'attee illee galatoomi. Michuu aywa michuu Arsii intala seenaati. Gaafii bareedaadha maashaallah. Kan itti aanullee kam isiiti? Matee gasii gara nama. Kun kun jaafarraa torbaffaa itti aana. Okay, torbaffaan viidiyoo ati kaamilaa wajjin nyaattee afaan keessa walii fuudhatta fudhataa nyaattan suni kan jaalalaati moo kan obbolummaati isuma Ewa rabbi. Viidiyoon sun amma amma ishee viidiyoo YouTube irra hin jiru delete ta'ee jira. Viidiyoo dheengaddaa sanii mushkilaa xiqqoo nuuf fidee jiru. Viidiyoon abbaa isaa ammaati miti. Viidiyoon eewaa kaammaati miti. Ka ture yeroo saniif kan ni jira kalaas akkas akkasi. Hojii dhugumaan dabarsanii gaafsanii. Akkana. Okay, gaafii saddeettaffaa irratti jaalallee keessatti miidhamtee beektaa jaalala keessatti miidhamtee beektaa? Eeyye. Miidhamee beekna. Bu'ee. Okay, saglaffaa irratti osoo sihiin sihii Sumayyaa fi daa'ima Sa'iidoo Jamiilaa wajjin deemuu dirqama isaanii isaanii lama keessaa tokko nu kanni jedhani eenyu kanni Saayidoo taate? kennaaf kan ni gara waan ta'eef haadha. Saayidoo ma kennaaf. Sumayyaallee yoo isii kenne Jamiila maal taati? Jamiilaan haadha biratti yeroo xiqqoo waan ta'eef sa. Saidoo kennina. Saidoo takkanina tawakkalatu inni dhiira waan ta'eef dubbi rabso. Okay. Gaafiin 10ffaan hiriyaa yookiin jaalallee qabdaa? Ni qaba. Gaafiin 11ffaa akhirratti nu eeggadhu intala Arsii takkitti Arsii Arsii intala seenaa. Gaafii kee 11ffaa kana akhirra nu eegda jechuudha waa'ee Kaamilaa fi Muktaar waan ta'eef. Okay. Jamiilaa Tunnaa. Tuna. Tunaa. Tunnaa jedha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Obboleessa koo qaali Muktaar gaafiin koo bakki dhaloota kee aanaa kamii godina kamii biyya Oromiyaa keessaa mee kamii biyyatti si deebee jira Arsii Bahaati. Aanaa Jajuu. Aanaa Jajuuti. Okay. Siifan Tuub. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuhu. Tokkoffaa irratti Kaamilaa jaalala gaafattee moo akhirra nu eeggadhu eessatti dhalattee si deebee jira xiqqisho dura. Waa Siifan Tuub. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuhu. Carraa kana kanuu keetiif galatoon isin jette. Tokkoffaa irratti Kaamilaa jaalala gaafattee akhirra eeggadhu. Gaaffii lammaffaa si deebee jira. Akkasii galatoon isin jenna gama gaaffii nama biraa dabarra. Mahmad Nur Nuuraa jedhama afaan Arabiitiin jira. Mahmad Nur Nuuraa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuhu. Dursa hedduu si jaaladha. Duraan dursee hedduu si jaaladha. Amala gaarii qabda. Tokkoffaa irratti gaafiin kiyya eessatti dhalattee si deema. Gaafii gaafattee beektaa akhirratti eeggadhu Mahmad Nur keenya. Makkaa Hassan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuhu. Muktaar gaafiin kiyya Oromiyaa kutaa 11 keessaa warra eessaa fuudhuu barbaadda? Gaafii haaree kun amma. Oromiyaa kutaa 11 keessa. Yaani jaalalti haa jiraattu malee. Yaani qalbiin kiyya haa jaalatu malee bakka fedheef Oromiyaa maa taatu. Amma ishee afaanuma tokko haa dubbannu. Okay, gaafii lammaffaa irratti guyyaa ummuu afnaaniif haflaa isaanii irratti maaliif hin jirre duraan walitti turtanii? Wayeewaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Gaafii kana nama hedduun nu gaafate. Akkuma isin viidiyoo irratti argitanitti akkuma isin viidiyoo irra argitanitti nuti illee viidiyoodhaan chaanaa irratti argine malee guyyaa kana deemanii guyyaa san deemanii nu yaamne. Takka irraa waan Dhiifama nurraa taati nu yaamne. Nu yaamne. Namni Laa yoo yaamanii nurra hafan mumkin nutti aaruu qabdan garuu daawwattoonni waan kana beekuu qabaa beekti. Keessallee nama hedduu waliin na gaafatan. Nu yaamne mana namaa kana ammas guyyuma sanii guyyuma isaan deemuuf haflaa san godhatan illee hin garre. Ni deemnaa isaanii dhageenye gaafa duraa wajji jiru ni deemnaa dhageenye waan nuti araneef Allahu alam hin beekne. Akkas gaafiin keessi deebi'ee jira baleetii xiyya. Fi sadaffaa irratti Sumayyaa fi Kaamilaa eenyu filattaa sababni isaa hoo maali? Sumayyaa filadha. Sababa isaa na gaafatte Sumayyaan dhugaa dubbachuuf akka haadhati hanga dhufe akka obboleettidha waa hunda maal jedhee isin hima Sumayyaan nama gaariidha jedha. Asuma Afraffaa quraana qaraatee yoo qaraatee jiraatte suuraa tokko nuuf qara'ii sheekha gaafii kanaa tana laal. Maal immoo gaafii kana nama gaafanne isin? Dhugaa Boqa dubbachuuf. saman bella gaafii kanaa tana adda sana jaalan mala. Dhugaa dubbachuuf ani qara'ee ture quraana. Ayyanuu qara'e dirqama. Ani rakkotu inni rakkota jee. Laa ni qara'a. Qara'ee ture quraana buusee ture. Quraana isin jiru. Laa akkanuma qara. Qara'eef. Qomaan qara'a. Qara'eef. Yaani suuraa tokko jettee galatoomati gaafa akkana na gaafachuu fi suuraa nan qaramu suuraa Faatihaati du'aa qabdu waan ta'eef. Suuraa Faatihaa kana ijoolleen kalee dhalattee ni beekti. Qaraatee bukkee qaraatee bar qaraatee mi qaraatee moo qaraan? Quraana qara'ee amma garuu erga ture quraana irraa. Ma la nan qaraatee mi gaafii naas si gaafata bakka naas jira. Qaraatee mi? Qara'ee. Khalas quraana tokko nu qara'e. Mush Faatihaatti salaata ni miti. Tamaam ni qara'a. Bismillah. Ayatuma tokko illee taatu yalla bismillah. Sila maaliif Faatihaa filadhe beektaa? Yaani du'aa himaa akkasuma waan keessa quraanni suuraan Faatihaa suuraa Hedduu jira guddaadha. Okay. Akkasii amma erga qara'ii dirqama naan jettan amma dura quraana qara'ee jira quraana buusee jira hanga duryoomeetiin bakka irraa ture kana quraana amma akka duraanitti du'aa hinaa godhaa itti ammallee immoo qara'uuf yaada qaba ammumaashu. Akkasii amma quraana isin qara'a yoo balleessellee naa sirreessa dhiifama naa godha. Bismillahirrahmanirrahiim. Suuraa kamiin qara'aa ishee? Ayatuma tokko illee taatu quraana keessa. Jettan Bismillahirrahmanirrahiim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akkas. Maashaallah. Maashaallah. Quraana kan immoo ijaan qara'uu ni danda'a. Xiqqoo amma akka Okay, gaafiin kiyya kanuma galatoomaa siin jee jira Makka Hassan. Khadija Tube. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuhu. Yoom fuudhuu heddaa, sargii kee arguu barbaadaa sin jette gaafii tokkoffaa irratti. Okay, galatoomii Khadiijaatu. Anillee fuudhuu nama barbaada. Nama hedduutu hordoftoonni kiyya sargii kiyya arguuf cinqamee jira. Jaartii tiyyallee arguuf cinqamee jira. Akkuma beekamu maatiin naa kadhatee jaartii biyyarraa naaf kennanii jiranii, yookiin anatu karaa biyyaa deemee fuudha yookiin immoo isitu ayi dhufa. Fuulduraaf sargii dhiyootti na eeggadha. Anillee akka jaabaa sargii isin godhuu barbaada. Inshaallah ofillee godhachuu barbaada. Du'aa naa godhaa isiniin jedha. Guyyaa fuudhis argisiisa. Okay. Khadija Tube gaafii tokkoffaa si gaafatte, ummaa tee ijoollee meeqa qabdi? Ummaan tiyya ijoollee 8 rabbi rahmataa godhuuf isiin. Jirtu. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. فاتحه tana ummaa isaarratti qaraane du'aa rabbi nurraa qeebalu. Okay, gaafii sadaffaa irratti Kaamilaa fi ati dhumaanni wal dhiiftani moo akhira irratti nu eeggadhaadha. Khadija, gaafiin kee hangasuma jabaadhu. Okay. Faaxumaa Awwal. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Rabbiif siin tokkoffaa irratti waan rabbiin siif kenne keessaa waan sadi dhabuu hin danda'u waan jettu nuuf himi. Tokkoffaa irratti waan rabbi naa kenne keessa Ta dhabuu qabu. Amantii musliimaa rabbi naa kenne, Maasha maatii Allah. musliimaatirraa dhaladhe, kana yoomuu dhabuu hin danda'u. Lammaffaa irratti maqaan kiyya kun Muktaari. Amma qayyaraa jiru jedhee iyyuu hin qayyaramu. La, maqaa miti, maqaan ati jijjiiruuf waraqama takkaan dheeyitee mahakamaa dheeyitee jijjiiruuf. Laa, fakkeenyaaf amma akka an jaalatutti tokkoffaa amantiidha, dhabuu hin danda'u amantii musliimaa. Lammaffaa ifuma guututti. Kan Muktaaruma kana uumame bifa rabbi naa kenne illee ni jijjiiradhoo jedhee hin danda'u. Akkas kana. Okay, gaafii